Darsii hiikkaa maqaalee maqoota Rabbii keenyaa subhaanahu wa ta'aalaa. Maqoota Rabbii keenyaa kabajamaa, ulfaataa, Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam namni isa haffaze jannata seena nuun jee maqaa 99 kan Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa walillaahi al-asmaa'ul husnaa fad'uuhu bihaa ittiin na kadhadhaa nuun jee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa maqoota Rabbiin ufiin yaame darsii 11ffaa dabarsinee tuni darsii 12ffaati jechuudha. Hiikkaa kuni hiikkaan maqoota Rabbii kun akka barbaachisutti qaceellotti hoonga geenyee taasifne jechuu osoo hin ta'in hamma tokko irraa waan yaadannoo namaa ta'u namoota humna tiyyaati fi daaddaa kiyyaa jiruuf waan hubantii ta'u. Namoonni gurguddaan kitaabatti laallatan sun rakkoon qabu naa fi namoonni na fakkaatu waan xiqqoo ija banaa isaaniif ta'u waan maqoota Rabbii bareedaa ittiin Rabbi gabbaraa jiran kanarraa hiikkaa takka takka beekanii akka gaariitti cimanii maqaa kanaan akka Rabbi kadhataniif waan taasifame jechuudha. Tanaaf darsiin tun soomana kana barnoonni kun filatame jechuudha. Ma'anallee beekuu baannu maqoonni Rabbii kun hawaasa keenya biratti kabajamaa ture, ulfaataadha. Katabanii mana fannisanii, katabanii makiinaa keessa kaayanii, gariin manguddoota keenyaa haffazee qomaa qaba. Ulfaataadha maqaan kun. Waan akkasi qaban san akka hiikkaa isaa beekanii Rabbiin kadhatan jedhameeti. Kanaafuu obboleeyyan Islaamaa gurra dura qalbiin akka na wajji jiraattan qaama fi qalbiin darsii tana akka wajjiin hordofnu daqiiqaa muraasa tana waan namni umrii itti kenne amna dheertuu deemee barate itti beelawee itti dheebotee itti imalee itti dadhabe Rabbiin amrii laaffisee karaa meeshaa ammayyaatiin oduma mana keenya teenyuu, osuma caayaa keenya teenyuu, osuma boraatii teenyarra teenyuu, osuma firaasha keenyarra teenyuu mana keenyatti nutti dhufte ilmiin tun jechuu duuba. Wani namni bara meeqa deemee barbaadu mana nuu dhufte jechuudha. Obboleessa Islaamaa, obboleettii Islaamaa. Ilmii mana dhufte tana yoon gatiitti godhuu baatte, yoo xiyyeeffannaa itti kennuu baatte, yoo bu'aa irraa buufachuu baatte, ni'imaa kana Rabbiin irraa si gaafatuu taata. Ni'imaa kana Rabbi irraa si gaafata. Irraa gaafatuu qofallee miti. Warra ilmii Rabbi irraa boone, warra beekomsa diin Islaama irraa boone, warra Rabbi irraa boone, warra san keessa tahuutu sodaatama. Nabi sallallahu alaihi wasallam ilmii Rabbiin isaan erge tana hoggaa nuu fakkeessu rooba samii roobetti fakkeesse. Dachii rooba san qabattutti fakkeesse. Dachii gariin ta bishaanis ciibsitee, namnis irraa waraabbatee irraa fayyadatu. Mayrallee magarsitee waa hunda tajaajila kennitu. Dachiin lamaanii immoo bishaan qofa ciibsitee ta ufii itti hin fayyadatin namni irraa fayyadate. Dachiin sadaffaa bishaanillee hin ciibsine, ufilleef hin dhuyne, namnilleen irraa waraabbanne. Kuni mathalu man lam yarfa' bidhaalika ra'san, nama waan Rabbiitif mataa isaa ol hin fuudhin, ka qaceellon Rabbiin naan erge isa hin fayyadin, ka ufillee bu'aa takka irraa hin buufatin je'ee fakkii godhe Nabi sallallahu aleyhi wasallam. Warra san, warra waan Rabbi irraa boone, warra san akka hin taane. Nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam guyyaa tokko isaa masgida keessa taa'ee barnoota kennaa jiru namni lama ol seenan. Tokko qaawa banaa arkatee banaa san keessa seenee taa'e. Nam sadii, dhiifama. Tokko banaa qaawa arkatee qaawa seenee taa'e. Tokko immoo namatti hin rakkisu jee qaanfatee achi siqee taa'e. Ka sadaffaadha akkuma dhufetti waan kanallee achi hin laalle, jarri kun maalitti jirallee hin jenne, useetuma kute duuba. Nabi hoggaa haasawa isaa xumure sallallahu alaihi wasallam, mee jara sadeen amma dhufe kanarraa barnoota isinii kennuu jeen. Jara sadeen amma nu dhufe kana. Tokko dowrii keessa qaawa harkatee seenee taa'e, banaa harkatee. Tokko immoo namatti hin rakkisu je'ee qaanfatee achi taa'e. Ka sadeenii immoo useetuma kute. Jara sadeen kana barnoota irraa isinii kennuu jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ka duraa sun, ka qaawa harkatee seene sun, gama Rabbii isaa goree Rabbilleen ufitti qabee jee. Qaawa harkatee dowrii ilmii seenee beek laal. Hanganumaan Rabbiin gama ufii qabee, gama rahmata isaa qabee jee. Ka lammadaa sun namatti hin rakkisu je'ee qaanfatee Rabbilleen isarraa qaanfatee jedhe. Hamtuu isa godhurraa qaanfate Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ka sadaffaa sun immoo a'rada fa'a'rada Allahu anhu, inni garagalee kute, Rabbilleen irraa garagalee jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hoggaa ilmii hadiisa qara'amu, tafsiira qara'amu, hoggaa gatii itti kennuu baanne, usneetuma haasawa keenya oofa, usneetuma irraa garagallee taligaa teenya oofa, akka namticha sadaffaa kana akka hin taaneen sodaadha. Nama waan Rabbiitiif gatii hin kennin, namni waan Rabbiitiif ulfina tokko hin kennin, nama waan Rabbiin ulfeeysin, dhiiroo wayii warra san taanaa jechulleen akka nama tokkotti na sodaachisaa beeki an. Akka tokko nama tokko na sodaachisa. Idhaa ataytum biriyaadil janna farta'uu, caffee jannatarra hoggaa dhuftan dheedaa jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qaaluu wamaa riyaadul janna, maali caffeen jannataa jennaan, dowrii zikriiti jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ilmiin manassi dhufte hin laaffisiniin dhaamsa kiyya obboleessa Islaamaa. Maqaa Rabbii 99 irraa maqaa 46ffaa, darsii 12ffaa jechu. Darsii dabarte irratti lakkoysa kennuuf daganne, dhiifama. Darsii 11ffaati. Tun immoo darsii 12ffaati jechuudha tun. Ar-Ra'uuf hajuu. Jalla thanaa'uhu. Maqaa Rabbii keenya Ra'uuf arra sanirraa kaana. Qaala Allahu subhaanahu wa ta'ala: Inna Allaha binnaasi la ra'uufur rahiim. Inna Allaha binnaasi la ra'uufur rahiim. Rabbiin namaaf rahmataadha je'ee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa maqaa kana Qur'aana isaa keessa dubbate. Ra'uuf jechuun kun maali? Siigaa mubaalagaa je'aniini. Wa huwa al-mawsuufu birra'fa. Rahmataan ka fakkeeffame jechuudha. Ka rahmata namaa godhuun sifasaa taate jechuudha. Ra'faa jechuun maali? Ashaddu rahmaa jedhaniin. Rahmata hoonga gaye. Rahmata hizaabarra jabaate. Rahmata hoonga gaye. Santu ra'faa jedhaniin. Silaa rahmata wajji tokkumaa beek. Rahmata hizaabarra bakka gayeeni ra'faa jedhaniini. Ra'uuf hoggaa ufiin juuban Rabbiin rahmatarraa ji'aanu kasii godhe jechuudha. Rahmata irraa achi aanu kasii godhe jechuudha duuba. Garaagarummaan isaani maali? Wal farqu bayna ra'fati wal rahma maali garaagarummaa jirtu? Ra'faa jechuun ni'matu mulidha, godhii Rabbii mi'ooytuu min jamiicil jawaanib ra'faa hoggaa jedhan. Rahmata Rabbi sii godhe, ni'maa Rabbi sii kenne ta gara hundaan mi'ooytu jechuudha. Rahmanni rahmata ta'ee wanni nama laalessulleen keessa jirti. Yeroo ammaatiif waan hamtuu si fakkaatee booddeen isaa immoo sii kheyriidha jechuudha. Ra'afaa hogga jedhan immoo kheyruma akka jiruttu ammas boodas jechuudha. Ra'afaa yoo jedhan, wa'asaa an takrahuu shay'an wa huwa kheyrun lakum. Yeroof hogga laalte amma haalli ati wanni si mudate kun si jibbisiisa, qalbii si cabsa. Ammoo isa kanaatu boodatti sii rahmata. Rabbiin san beeka. Rahmata inni kun booda sii qabu beeka. Saniif haala xiqqaa kana bira dabartee akka rahmata Rabbii san arkattu. Si miidhufiimi. Doktorii hoggaa garaa nama baqaysu, yoggaa qaama namaa kanarraa bakka takka baqaysu, yoggaa bakka takka ta dhukkubsate hoggaa muru, namtichi san miidhufiimi. Rahmata isaa godhuuf. Yoo baqaysan malee fayyaa arkachuu hin danda'u. Yoo bakka san irraa muran malee qaamni irraa hafaan fayyaa arkatuu hin danda'u. Hogga muran kana immoo gara jabeenya fakkaatti. Ammoo isiin keessan rahmata, booddee tanaatu rahmata jechuudha. Wanni garii hogga si tuyxu hamtuu fakkaattee, boodden isiidhaa immoo rahmata. Garaagarummaan ra'afatii fi ta rahmataa, ra'afaa hoggaa je'an rahmatuma akka jiruttuu wama nama gammachiisu, rahmanni immoo wahuma nama gammachiisu ta'ee yeroo takka takka immoo haala ati sin gammachiifne keessa rahmanni Rabbii jira jechuudha. Waan nama gammachiisu takka ta waan nama rifachiisuun saamsamte jechuudha. Waan nama rifachiisuun maramte jechuudha. Gubbaa tanarra hogga laaltu waan sin gammachiifne jira, ammoo wanni isiin keessatti haqaarame sun waan nama gammachiisu jechuudha. Gizee garii garaagarummaa akkanaa takka jechuudha. Arrahmatu takuunu fil karaahati lil maslahaa jecha waan nama jib xiqqoo qalbiin nama hin fudhanne karaa kanallee rahmanin dhufa. Ra'afaan ammoo karaa hundaanuu kheyrumaadha jedhaniini. Akkana jedhaniini. Warra'fatu caammatun li jamiicil khalqi laal. Fi duniyaa nama hundaafuu caammiidha ra'afaa hogga jedhan. Rahiim yoggaa jedhan ammoo lil mu'miniina fi duniyaa wal aakhiraa, duniyaa fi aakhiratti illee jechuu. Jalaalu Ra'uuf maqaan kun ulfinni isaa, kabajaansaa. Wamaa kaana Allaahu liyudiica iimaanakum inna Allaaha binnaasi lara'uufun rahiim jedhe Rabbi subhaanahu. Rabbi hujii teessan hin ergaru, salaata keessan hin balleessu, iimaana keessan hin balleessu, zikrii teessan hin balleessu, kheyrii teessan takkallee hin balleessu. Inna Allaaha binnaasi, bar Rabbiin ilma namaatiif, la ra'uufun rahiimuun, rahmata godhaadha bar Rabbiin. Ra'uuf hoggaa jedhan rahmata hoongagee jedhanii. Rahiim yoggaa jedhan ammoo ka rahmata godhu duniyaa fi aakhirattillee mu'mintootaaf ka rahmata godhu jechuu ta'e duuba. Rahmaan hoggaa jedhan bar ka rahman isaa duniyaa irratti bal'aa nama hunda wal ga'u. Rahiim yoggaa jedhan ammoo gabroota isaaf bule, warra isatti amane bifa addaatiin guyyaa fuula Rabbii rahmata ka isaanii godhu jechuu ta'e jedhan. Akkana jedhaniin, hogga Rabbi subhaanahu wa ta'ala ra'uuf fi rahiim walitti qindeessu, dalla haadha al-iqtiraanu alaa gaayati al-jalaali wal kamaali fi rahma, guddina rahmata Rabbi. Ra'uuf fi rahiim hoggaa aayaa tokko keessatti walitti qindeessu, inna Allaha binnaas, bar Rabbiin ilma namaatiif ra'uufi rahiimi hoggaa jiru maal nama agarsiisanii beektaa, yaa gabricha Rabbi, yaa gabrittii Rabbi? Laal, rahmata hoonga gaye, rahmata jaalalaan wajji ta'e, rahmata gara laafinaan wajji ta'e, rahmata isa keessa wanni tola ja'an hundi jirtu, rahmata mu'mintootan khaassii ta'e, jiruu isaanii ta duniyaa, jiruu isaanii ta aakhiraa isaanii tolchuu ka ta'e ka sun keessa jiru jechuudha. Ra'uuf Rahiim hoggaa jiru Allah maqaan tokkichi kun bar silaa akka rahmata Rabbii kajeelu, akka gama Rabbii keenyaa deebinu, akka hamturraa fagaannu, akka jaalala Rabbii keenyaa barbaannu, akka waan Rabbiin jibburraa fagaannu nu barsiisa maqaan tokkichi kun. Rabbii ati gabbartu Ra'uuf fi Rahiimi bar. Ra'uuf fi Rahiim san gabbartaa bar jechuu duba. Wa min jalaali ra'afatihi ta'aalaa, rahmata Rabbiin gabroottan sarraa taasise, gabroota isaatiif godhe, anna fiihaa salaahan salaahun lilcibaadi fi diinihim, rahmata Rabbii kana keessa tolina gabroota jira, diin isaanii, duniyaa isaanii, aakhiraa isaanii jechuun kana tolchuutu keessa jira. Rahmata Rabbii ra'uuf kana keessa kanaatu jira. Faminhaa, waa takka takkatti ilaalle, an hadharahum wa raghabahum, Rabbi subhaanahu wa ta'ala waan hamturraa isaan fageessee, rahmata isaa akka kajeelan isaan taasisee, azaaba isaa akka sodaatan isaan taasisee, wa wa'adahum, baylama isaanii seenee kheyrii akka Rabbi biraa arkattan, wayuhadhirukumullahu nafsah wallaahu ra'uufun bilcibaad, wayuhadhirukumullahu nafsahu wallaahu ra'uufun, akka isa sodaattan isin ajaja, akka isa sodaattan isin taasisa. Maaliif Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa gabroottan isaatiif rahmata godhaadhaa jedhe? Tun amma laal rahmata Rabbi irraayi beeki. Sii dinniinuun rahmata Rabbi irraayi. Akka ati sodaattu si taasisuun rahmata Rabbi irraayi. Rahmanni Rabbii ka lamaanii ka Rabbi gabroottaniif godhe diin isaanii tolchuuf, duniyaa isaanii tolchuuf, inzaaluhu alkitaaba.